Faana turte taasisaa show. Oh my God. Viidiyoo akkanaa jechuun viidiyoo abbaa humnaa mana tokko waraabame. Lagarra takkaa kana soodani takkaa kanas tumanii lagarra takkaa fakkii lagara iddoo fi lagarra laga irratti jechuudha. Gaafannoo namoota garaagaraa haalli namaa haala adda addaatiin jiru. Wanni kanaas hundettee jechuudha. Taateen akkanaa bakka geesse namni gaafa si qabee laga keessatti jira dig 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 si godhee si gadi lakkisu takkaa akkasuma argitee jirta. Taatee namni mudannoo akkanaa qabdu mee koomentii jala barreessi. Taatee akkanaa yoo si mudatee jiraatu ta'e taatee ajaa'ibsiisaa ta'ee fi kan namoota hedduu ajaa'ibsiisu jechuudha. Akka kana jechuun waan namni hundinuu waan takkaa hin argin irraa argaa jiru. Ajaa'ibaa farda godhe ilmi namaa kun waan hin mudanne waan takkaa hin argine hin qabu. Garuu ta'u lagarraa kanaa tokko lagarratti lagaa garuu gaafa tokko namatti nama beekaa waa takkaatis hin turne. Garuu waan adda addaa ni nagara taatee ajaa'ibaati gaafa jirtu jechuudha. Gaafa namarra yaasanii beekaa fi ijaafi taatee ajaa'ibaati. Mee eegaa viidiyoo kan akkasumatti itti fufi egaa eeggadhu viidiyoo jajjabaa ajaa'ibaati.